magaalaa Naqamtee kan jiru mooraa masaraa Kumsaa Morodaa keessatti fi bakkawwan birootti namoonni eega hidhamanii baatiileen 3 kan dabran ta'us agammaatti mana murtiitti dhiyaachuu dhabuun isaanii nu yaaddessee jira jechuudhaan maatiin hidhamtoota kanaa keessaa agi tokko dubbatanii jiru. Gama biraatiin hidhamtoonni lakkoofsi isaanii hin himamiin torbanuma kana keessa gallakkifamuun isaanii beekamee jira. Haaluma wal fakkaatuun godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa muruutti namoonni hidhamuu jiraattonni agi tokko dubbatanii jiru. Bulchaa naannichaa namoonni hidhaman akka gallakkifan murtii ragaamee jira jedhanii dubbatu. Naakoor Malkaatu Amborraa gabaase. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa muruu magaalaa Obborraatti jiraataa kan ta'an sababa yaaddoo nageenyaa qabuuf maqaan koo akka caqafamu barbaadu namni jedhan obboleessi isaanii erga hidhamee torban 2 guutuudha kan isaan himan. Namootni kanneen biroos hidhamuudha kan isaan dubbatanii jiran. Sababa maalirraan kan kee kan isaan hidhaman? Kanada wanti jedhu hin jiru. Hangammaa mana murtiitti hin dhiyaanne? Bulchaan aanaa muruu namootni 7 haga 8 ta'an hidhamuu quba qabaa jedhan. Haalli qabatama karaa bitaa jiru keessumaa toora keenya jiru torbee 2-3 sochiin ijoollee turee jira. Sochii kun immoo manni taateen tokko ciisee akka jarraa makalaakaa nama 2 wannaa jedhanii wareegamani. Qaamni makalaakaa yookaan raayyaa ittisa biyyaa kana lubbuu isaanii dabarsee hin beekamaa? Kenneen ijoollee bosona keessa jiran kan jedhamu uummanni jiru. Namoonni ijoollee kana hojjetan qabu magaalarra akka jiranitti kaasaa turanii shakkima hawaasa saniitiin namoonni to'atamuun sun sirriidha. San keessa qabamanii. Egaa akka seeraatti immoo sa'aatii 48 keessatti seeratti dhiyaachuun akka heera biyyaattis jiru waan ta'eef dhimmi isaanii qulqullaa'ee maaliif gara seeraatti hin dhiyaatin? Waan hawaasa keessaa ka'isanii namoonni sun to'ataman malee isaanii kan jedhamu miti. Hojiimti suni qulqulleessuu suni waan yeroo fudhateef komaandi poostiidhaan immoo ilaalaman guyyaa irraa kan akka hiikaman komaandi poostiin murteesse. Haaluma wal fakkaatu magaalaa Naqamtee mooraa masaraa Kumsaa Morodaa keessatti komaandi poostiidhaan qabamanii erga hidhamanii baatii 3 darbuudha. Sababa yaaddoo nageenyaa qabuuf maqaa koo himuun barbaadu namni jedhan sagalee koos hin fayyadamin namni jedhan kun bilbila karaa isaan ibsuun barbaanneen argataniin akka bilbilanii dubbatanitti yoo ta'e hanga yoonaa qaamni mootummaa isaan gaafates ta'e mana murtiitti isaan himate akka hin jirre dubbatan. Sababa ittiin hidhamnes hin beeknu. Duraan maatiitu nyaata nuuf fida ture amma waan jireenyi itti cimeef nyaata namni nuuf fidullee hin jiru jedhan. Torban darbe keessa dhibee garaa kaasaan rakkataan ture namootni qabaman kanneen biroos dhukkubsataa turanii jechuun dubbatan. Namni tokko yaalii fooyyaadhaaf gara Finfinneetti geeffameera jechuunis kan isaan dubbatan. Waan miindaan abbaa warraa koo erga dhaabbate ji'ootni darbaniif waan ijoollee koofis ta'e abbaa warraa koo hidhamee jiruuf ittiin geessu waan hin dhabeef rakkoo keessan jiraa jedhu. Namni maqaan isaanii akka hin himamne gaafatan biroon waan mootummaan gochuu qaba jedhanis dhaamanii jiru. Kanaafiyyuu wanti kun mirkanaa'ee sirrii madda hariiroo abbaa korbeessa jedhamu hariiroo shanee abaa'osa jedhamee odeeffamu kanas sirrii madda harka qaba taanaan sababa nama tokko nama lamaa namni 200 achi keessatti dararamuurra namni qabatamaatti kana godhee seeraan gaafatamee warri isaan mootu gara maatiitti galanii natti tola bakka baay'ee miidhamaa jira. Sababa nageenyaa koof sodaadhuuf maqaa koo hin himuu jedhan kan biraas rakkoo obboleessa isaanii qabamee jiru irra ga'e jedhan akkasitti ibsanii jiru. Namni mana dukkanaatti gallaa kutaa xiqqoo keessa nama meeqa isaaniif jiraannaa baay'ee haalli akkami jechaan jirretti kan nutti haasa'ame akka miidhaan irra ga'e jirutti. Namni erga qabamee kaasee kan seeratti hin yaadne yookaan dhimmi isaa kana jedhamee maatiitti illee kan hin himamne callisamee machi keessa taa'uun akkuma seeraattis ta'e akkuma biyyaatti baay'ee ulfaata rakkoo guddaa keessa jiran karaa keenya jechuudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqamtee obbo Badhaasaa Jimfeessaa dhimma hidhaa jedhame irratti koomaand poostii malee isaan yaada kennuu akka hin dandeenye kan isaan dubbatan. Haa ta'u malee kan namoota hidhaman irraa miindaan dhaabbateera jedhamuuf iyyatanii akka miindaan isaanii kaffalamuufii jalqabe kan isaan dubbatanii jiran. Yeroon deebisee namoota hidhamanii jiran keessaa miindaan maatiitiif kaffalamee jiraayee jedhee gaafadhu ammoo hin kaffalamnee jechuun dubbatanii jiru maatii keessaa. Gaafatamaan waajjira CBS Serviizii obbo Amanuu Dhangaa gama isaaniitiin nama hojii irra hin jirreef miindaa akka hin kaffalle qajeelfama nu dhorkutu jira warra gadhiifameef garuu waraqaa ittiin gadhiifamuu isaanii agarsiisu waan fidaniif kaffalaa jirra jechuun dubbatan. Itti gaafatamaan waajjira nageenyaa magaalichaa obbo Tashooma Gannatee erga dhimma hidhaa jedhame irratti qulqulleeffatanii booda odeeffannoo naaf kennuudhaaf na beellamanii booda bilbila narraa hin kaafne. Namni maqaan isaanii akka hin caqafamne gaafatan isaaniin dabalatee dhibbana namootni muraasni Naqamteedhaa hiikamuu ibsanii yaada kennuuf fedhii akka hin qabne kan isaan dubbatan. Tattaaffiin baay'ina namoota hiikamanii jiranii fi ammallee hafanii jiran mirkaneeffachuudhaaf taasise hin milkoofne.
yaaliin itti gaafatamtoota koomaand poostii Oromiyaa lixaa dhimma kana irratti dubbisuudhaaf godhes hin milkoofne. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Gara Shawaa Lixaatti immoo ennaa deebinu namoota yeroo adda addaatti leenjii haaromsaa sababaa jedhuun mooraa leenjii poolisii Sanqalleetti walitti qabamanii turan keessaa hagi tokko gallakkifamuun himamee jira. Yeroo achi turanitti hidhaa malee leenjii tokkollee hin agarree jedhu kanneen gallakkifaman keessaa hagi tokko. Kanneen achi tafan immoo geejjibattiin gara qe'ee isaaniitti galan waan dhabaniif ammallee akka mooraadhuma Sanqallee keessa jiran dubbatu. Muktaar Jamaaltuu gabaase kanammoo. Namoota mooraa leenjii poolisii Sanqalleetti hidhamuu isaanii dhaabbileen siyaasaa mormitootaa garaagaraa fi maatiin namoota kanniinii dubbataatiin turan keessaa walakkaan isaanii gadi lakkifamanii qehee fi maatii isaaniitti galaatiin jiraachuun dubbatamaa jira. Kanneen achi jiranillee taanaaniin tibba kana akka gadi nu dhiisan abdii qabna hoggantoonni illee nu arganii kanneen nu dubbisan jiruudhaan dubbatan namni sodaa nageenyaatiif maqaansaa akka hin dhahamne gaafatee fi mooraa leenjii Sanqallee keessatti argama jedhe raadiyoo Sagalee Ameerikaatti kana himee jira. Odabajii tokko ni qabame magaalaa Gimbii. Amma ji'a sadii sadaffaa qabateera. Maal goote jedhanii achitti galchan? Waan tokko yoo magaalaa hojiitti qabame. Asittis wanti nuyi jedhan hin jiru amma irraatti taa'amas jira. Amma maal keessa jirtu? Haalli jiru maa inni amma? Mooraa keessa jirra. Makiinaa konkolaataatti hin galchanii abbaa qabeenyaa yoo nama ispoonsar ta'u argattan isin gashinaa jedhanii karraa jalaanis nama gaggashaa jiru. Nuun immoo gatii daandiin isaa fagaatee fi nama argachuus hin dandeenye waa isaan waa fadhaa jiru beeku yookaan har'a yookaan bor waan irra geenye. Waan barnoota nu laatanii jiranii nyaataan nu dararaa turanii namoota danaa dhibee adda addaatiin hubamaa ture booddee amma nu barsiisuudhaaf immoo ispoonsara barbaadadhaa jedhanii goonoo gaggeessee fi wallaggaa lixaa yoo ispoonsara argatanii isin gaggeessuu hin dandeenye nuyi turan kaleessa galfatu. Eenyutu akkasii isiniin jedha? Jechama mooraa kana. Namni gama biraa turtii mooraa leenjii Sanqalleetii gadi dhiifamee maatii isaatitti galuu isaa kaase ammoo turtiin hanga ammaa leenjiidhaaf haa jedhamu malee wanti nu leenjisaatiin turan tokkollee hin jiru jedha. Haala achi ture raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif himeetiniin jira. Nu geessanii ana ejersa rakkootayi nama shan nu geessanii godina Ambooti. Inna hiriira dhiyeessanii balleessanii jedhanii firdi beetitti nu dhiyeessanii firdi beetiin mirgi wabii isaanii haa eeggamuuf jennaan nu didanii Amboo Sanqallee nu geessan. Amboo Sanqallee guyyaa meeqaaf turte ati? Meeqarraa yoomirraa haga yoomii guyyoota meeqaaf turte? Naasee 15 nan seenee gaafa Paagumee bultii 6 bahe. Waliigala isaa ji'a 2 fi bultii 1 ture. Guyyaa turte kana keessatti maali wanni ta'aa isiniin ture? Oolmaan keessan maal fakkaataa ture? Bultiin keessan maal fakkaataa ture? Maal isin gaafatu? Maal hojjettu? Wanni tokko wanni nu gaafatanii jiru. Ganama shintibeetiin deemnaa hiriira nu baasu. Nyaanni nuyi nyaannu ruuzii cilfaa tokko. Kanarraa wanni tokko wanni nu gaafatanii jiru. Hiriira keessatti yoo hiriira dabsitan jedhu dhoqqee keessatti eegsisanii nama qataqqatuudha. Yoo shintibeetii deemne daqiiqaa 2 nu kennu zuuraan isaa qorqoorroodha. Daqiiqa 2 keessatti nu qataqqatu yoo nuyi bahuu baanne kana inni mana leenjii Sanqallee odoo hin taane mana hidhaa Oromoo jedhanii odoo dubbatamee xuruurayyuudha. Amaarri hin jiru, Guraageen hin jiru, Tigireen hin jiru achi keessa. Oromoo duwwaa nyaanni hin jiru, injiraanii fi xiqqaa'edha bakka manaa gadi ba'uun hin jiru, algaarraan buunu bakkuma bulle san guyyaa oollaa barrii fi maskootii bichaa nu banu ala hin arginu xiqqaa'edha. Mootummaan kanaan dura raadiyoon Sagalee Ameerikaallee gaafatee jennaaniin warroonni kunniin warroota badii isaaniirraa dogoggororraa sirraa'uu danda'an waan ta'eef leenjii haaromsaa kennaafii jirraa kan jedhu gama abbaa alangaa naannoo Oromiyaatiin raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif illee ibsee ture. Leenjiin isinii kennamu maayinni? Maal fa'aa leenjaa turtan? Leenjii an jedhamu hin jiru, leenjii qoonqotii fi leenjii injiraanii yoo ta'e malee. Innaa ababoodha jedhanii namni 200 caakkadha qabamanii immoo kuunanii finni isaaniitiin galan jaalala isaaniitiin galan leenjifamaa jiru. Yoo namni firri nu gaafachuudhaa dhufe kunoo leenji'aa jiru hin argitanii amma dubbisuu hin dandeessanii jedhu malee wanni nuyi kara keenya dhufanii jiru. Maal godhaa turtarree maali hojiin isin keessa turtan? Mana keessa teenyaa bakka wanni nu hojjennu hin jiru mana keessa taa'u bichaadha barriin nu baname maskootiin nu baname kan ta'e yoo nuyi
hiriira irratti baane har'a keessummaan hin jiru hin dubbatinaadha hiriira hin darsinaadha nuun jedhanii masaaradhaanii fi uleedhaan maddii deemu. Namni gama biraa achuma mooraa leenjii sanqallee keessa jira jedheetiniin raadiyoo sagalee Ameerikaatiif dubbatee fi nageenyaaf jecha maqaansaa akka hin eeramne gaafate dabalataanis hoggansi mooraa leenjichaa walitti isaan qabe isaan haasofsiisullee dubbatee jira. Amma godinoonni jirani Wallagga lixaa fi Qeellee Wallaggaa, Gujii Ba'aa fi Gujii lixaa, Booranaa fi Beddellee fi Iluu Abbaa Booraa ta'ee jira. Godinni bahee hoo kam fa'aadha? Godinni bahee Shawaa lixaa, godina addaa naannawaa Finfinnee illee Buraayyuun faallee ba'aniiru, warra Sulultaas baasanii jiru, isaan kana fa'i Shawaa Kaabaallee ba'anii jiru, isaan kana baasanii jiru ga'aan gammaatti. Haalli qabiinsa mana sanii maal fakkaata amma? Amma gaa kunoo xiqqoo fooyya'insa qaba akka duraarra amma yoo barbaadaniif maal gochaa turan jeeti. Gaafa isaan dhagahuutti bulchan jira. Gaafa isaan itti ruuzii cirfaa tokkos nyaatti gahee bulan jira. Makiroonii cirfaa tokkos nyaatti gahee bulan jira. Akkasittiin uummata bishaanillee nurraa kutanii turanii. Akkasittiin nurraa turan as keessa. Namoonni mooraa sanqalleetitti hidhaman. Dhaggeeffattoota keenyaa dhimmoota haala namoota mooraa sanqallee keessa tursiisamaniif magaalaa Naqamtee dabalee godinaalee Wallaggaa keessatti hidhamanii ilaalchisee akka deebinuuf kennan gabaasaan keenya Muktaar Jamaal koomishinii poolisii Oromiyaa Kaffaaloo Tafarraa dubbisee jira. Kunooti. Marsaa duraa ganama 500 fi wayii irra deebiidhaan akka dhimmi isaanii qulqullaa'u goone amma namoonni tokko kan yakka raawwatanii jiru yakka raawwatan saniin to'atamaniyyuu namoonni tokko immoo even yakkas raawwatan umrii isaaniitiin haala isaan irra jiran kana laalte kan usteetoo dhiisuu qabdu jira. Kanaaf namoota akkaataa kanaan odoo kuni konsiidar hin godhamin to'annoo jala oolanii isaan kanatu qulqullaa'ee akka gadhiifaman godhan. Kana jechuun jarri kun waan tokko rakkina hin qaban turanii jechuu miti. Akkaataa kanaan laalameetoo odoo gadhiifamanii wayyaa jedhameetoo irratti walii galamee akkaataa saniin akka gadhiifaman godhaman. Hedduun isaanii ji'a 3 ji'a 4 kanneen turaniitiin galaa jiran jiru. Waan akkasii kaasu. Dhugaa akkas turanii jiru. Nuti sanqalleetti kan walitti qabne nama yakkaan shakkinu sii galee nama shiftootee gaaratti galee amma shiftaa uummata dararaa jiru kana deeggaraa maal gochaa jiru kana kan deeggaru jechuun useetoo kan siyaasaa isaanii deeggaruu uumama kana jechuu qofa odoo hin ta'in nama bifa qindaa'een uummata sodaachisaa qabeenya walitti qabee kan jara kana deeggaru kan qabeenya ofii kenneefi qabeenya uummatarraa walitti qabee kan bifa qindaa'een isaan gargaaru namoota akkanaatitu to'atameeyyuu. Warrumti amma sanqallee jiranillee warri amma tibba kana gadhiifamuudhaaf qophoofne jira garuu immoo geejjiba dhabneetiniini. Hamma geejjibni yookaan immoo qaamni ispoonsara isin godhu argamutti hin galtuu nuun jedhaniidhaan. Warri Shawaa Kaabaa, Shawaa Lixaa, giddugala naannawa Finfinnee kana gadi lakkifamanii jiru. Warri fagoo irra jirru immoo geejjibatu dhabamee jennaaniin turre malee gadi lakkifamtu nuun jedhanii ajajaan Kumaandar Darajjee namni jedhamu dhufaniitiniini. Kanaafuu eegaa jirraa waan jedhullee kaasu warri dallaa sanqallee keessa jiranillee. Dhugaadha warri amma. Godina Wallagga lixaa Qeellam fagoorraa dhufan kunniin wanti geejjibaa kunis rakkina ta'ee jira haala mijeessaa jirra. Har'aa borutti wanti kun xumurameetoo gara keessaanitti deebi'uu danda'u jechuudha. Gaafa jalqaba namoonni kunniin achi galanii balleessaarraa barachuu akkaataa danda'anitti leenjii haaromsaatu kennamaa fi waan jedhu ka'eetiniin ture gama mootummaati. Garuu immoo amma isaanii leenjii tokkorrallee hin turree hidhaadhumatti turree jedhan. Kanaan wal qabatee adeemsa hidhaan inni ajaja mana murtii osoo hin dhihaatiin kanneen jedhanii kaasan jiru. Maal addu asirratti? Miti asirratti maaltu hubatamuu qaba? Namoonni kun namoota nama ajjeesan, lubbuu namaa balleessan, qabeenya namaa barbadeessan, nama baay'eetu as keessatti hirmaate. Namoota kana sirnaan addaan baasuun baay'ee barbaachisaa. Kan kanaan dura xollaayitti leenji'anii faa ba'an nama akkasii sanfaatu keessa jira. Amma galchinee, leenjifnee,
maal goonetu yemmuu gadhiif namni baay'een sirraa'ee jira. Namni lakkoofsan salphaa hin taane deebi'ee yakka akkanaa kana keessatti argama. Leenjiillee hin leenjine hidhaadha taanaan immoo hidhaa qajeelfama kamiin ajaja mana murtii malee yookaan immoo murteen osoo hin murtaa'in irratti akkamiin hidhamanii kanneen jedhantu jiru. Turtii ji'a afurii. Leenjinis kennamaafit ture. Isaanis yeroo argatanii ofiis sirriitti ilaaluu akka danda'anitti leenjinis kennamaafit ture. Namoonni achi keessa ijoo ta'an calalamanii seeratti dhiyaachuu kan qabanis addaan baasuunis hojjetamaa ture waan ta'eef akkaataa kanaan kan hubatamuu qabu. Keessattiyyuu naannoo Naqamteetiitti akka haaraatitti immoo namoonni hidhamuu eegalanii jiran kan jedhu komiileen jiru. Akkasumas immoo masaraa kumsaa morodaa keessatti namoota hedduu hojjettoota mootummaa dabalateetiniin akka haaraatitti illee kanneen hidhamaa jiran jiru. Warroonni kanaan dura hidhamanillee jiru jedhama. Warroonni kunniin mana murtiitti illee hin dhiyaatanii maatiin illee akka salphaatti hin argu jedhan. Odeeffannoon qabu akkaataa kanaan namoonni haaroonni naannoo sanitti hidhamuu isaanii garuu maaltu jira amma godinaaleen lixaa fi kibba bahaa Oromiyaa keessatti olaantummaa seeraa guutummaa guututti kabachiisuudhaan wal qabatee hojii guddaatu hojjetame bu'aa guddaanis argamee jira. Kana jechuun waa tokko rakkinarraa bilisa ta'anii jiru. Uummanni akka fedhetti bahee galaa jira jechuu miti. Kanaaf darbee rakkinni mudatu hin jira. Rakkina kanaa wajjin wal qabsiisee namni kana keessatti hirmaannaa qabu addaan bahee qabamee seeratti hin dhiyaata. Namoonni baay'eenis guyyaa guyyaadhaan kan harka kennaa oolanii jiru. Miseensuma hidhataa ta'anii daggala keessa ta'anii uummata kana rakkaa warri jiran. Namoonni immoo ergama qaama kanarraa fudhatanii magaalaa keessatti nama ajjeesan gocha abbaa torbee uumamaa jedhamu kana kan raawwachuuf socho'anii odeeffannoodhaan xiinxalamanii addaan bahanii uummata irraan odoo balaa hin qaqqabsiisin akka to'ataman hin godhamaa jechuudha. Tibba kana kan bakka garaagaraatitti dhoo'insi boombii lubbuun namaa darbuutullee dhaga'amaatiin hin jira. Aangawoonni naannoo sanii gaafa raadiyoon sagalee Ameerikaa isaan gaafatu shiftoota shaneetii akkas godhee waan jedhu kaasanii raadiyoon sagalee Ameerikaa ammoo nama waraana adda bilisummaa Oromoo hoggana gama lixaatii jedhameetiin himamu obbo Kumsaa Dirribaa yookaan immoo Jaalmarroo nama jedhummoo raadiyoon sagalee Ameerikaa bilbilaan gaafatee jennaaniin lakkii nuti waan akkasii uummata irratti hin goonuu waan jedhu kaasaatiin hin turani warra abbaa torbee jedhamullee hin beeynu waan jedhaatiin hin turani. Maali akka haaraatitti keessattiyyuu dhoo'insi boombii walduuka bakka garaagaraatitti tibba kana kan dhaga'amaatiin hin jiru miidhaadhaa fi du'aatiin namootaallee akkasuma. Maaltu dhalate wanti haaraan Komishinar Kaffiyaaloo? Wanti haaraan wanti dhalate hin jiru. Amma naannoon suni tasgabbii argachaa deemurraan kan ka'eetu boombiin tokko dho'uusaa namni tokko du'uun isaa akka waan guddaatitti ka'aa jira. Kun injifannoo guddaadha. Kanaan dura garuu dhokaasa daqiiqaa 30 daqiiqaa 20 guutuutu gaggeeffama. Boombiin tokko dhoka'uu dhiisiti. Sirni hin turre waan ta'e. Amma sirni waan akka jiraatu godhameefi yakki darbee akkaataa kanaan mul'atu wanta guddaa godhameetu haasa'ama garuu miidhaa qaqqabsiisaa jira waan ta'eefi kunis ta'u kanaan booda uummanni keenya tolereetiin godhu tokkollee nu mudachuu hin qabu. Qaamni nageenyaa halkanii guyyaa rakkina kana hambisuudhaaf hojjechaa jira. Milkaa'atis jira. Kan marroon jedhe naan jechaa jirtu kana uummanni Oromoo naannoo san jiru ragaa ba'uu hin danda'a. Eenyu wanta akkanaa mooraa waraana irratti akka darbatu tarkaanfii akkasii eenyu akka fudhachaa jiru uummanni hin beeka waan ta'eef kana uummata irraa qulqulleeffachuu wayya. Komishinar Kaffiyaaloo Tafarraa ajajaa Komishinii Poolisii Oromiyaa gaaffii deebii kana irratti waan nuu kennitanii fi maqaa dhaggeeffattootaatiin baay'een isin galateeffadha.